Narra kuttee jirti. Narra kuttee jirti qaama kiyya kanarra yaa'in ta'e narra guddatte. Waan takka si hojii jiraachuu sin fadhu. Aywa. Sirraa deemuun barbaada. Kai waraqaa kiyya naa kanneen akka maraattuutti dhagaa na guursisuu malee maaltu na hafe as booda. As booda dhagaarra karaarra deddeemee dhagaa guurradha moo qofa sharaan kan irraa guurradha. Akka maraattuu maa akka maraattuu taate hin beektu haa ta'u. Rabbi jiinaa. No, no, akka ati maraattuu taate beektamu hin beektu. Ammaraattuu miti fayyaan si dhufee abdi Laa, sumaan nama raachee. no, fayyaan qabdu. Sumaan nama raache fayyitu fayyaa jaanin sin si dhufeen. Ati fayyattaa mire. Fayyaan isin dhufe sumaan nama raache kanatti nama keessaa na galchite. Dhiirallee dubartiillee gabbayiiti mee an fayyaa qabaa jedhee gaafadhu. Namnummaan tokkotti Mee dhiira hangaatuun takka- fayyaa qabdi yoo jedhan ni argina. Qoy dalagee si galaa jiraan nyaattee dhugda. Tamaam manaa gasee. Saayibban kee jalanii deemaan. Saayibban kee sirra jaaladhaa. Saayibban kee sirra jaaladhaa. Saayibban kiyya narra jaalattati. Rabbii jedhii bara. Hasbi Allah. Abbaa hasballaan kamaaliiti. Kai kai waraqaa kiyya naa fidi. Wattii nagaa miskiina. Waraqaa kiyya naa fidi ati. Ati ta dhibbaa dhibba fuudhuu barte. Waraqaa kiyya naa fidi. Sirraa gaafaan hin deeme waraqaa kiyya ichi booda. Ofumaa waraqaa naa kan jettee ofumaa na dhooftaa isaa? Bar waraqaa siraan tabaaf siin jees waraqaa kiyya ammuma naa kanniteetitti. Qoy yoo tabaaf naa jette afaan kan kee cuqqaalta moo hin cuqqaaltu dheen. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaa jiraattan fayyaa qabdanii jiruuf jireenyi keessan haalli qilleensaa maal fakkaata isiniin jenna. Kabajamtoota hordoftoota keenya, viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhufee jira. Viidiyoon kun maali yoo jettan, dhugaa dubbachuuf aniif hangaatuun tanamaa keessa hin jiru, ta biraa keessa jira malee. Maaliif? Tokkoffaa, mucattiin tuni gaafa duraanii galata guddaa naa oolte, mana hidhaatii na baastee hin beektan isinillee jechaadha. Sababa saniif sii quuta'ee sii wajjin jiraataa jira. Hanga wal fuune immoo akka jaarsaaf jaartiitiitti osoo hin taane akka nama masaanuutitti waliin jiraataa jirra. Kabajamtoota hordoftoota keenya, mucayyoo dheengadda miskiina hoteelaa fuunee as finne, isimaa waliin mari'annee fuunee as finne san, kabajamtoota hordoftoota keenya, ittiin haftee balaa itti buuftee ajjeesuuf kaatee jennaan mu'attii san baasee hojiillee argee fi manallee argeefi. Akkasitti dheengadda dhukkubsattee jennaan, mucattiin tun dhukkubsattee jennaan, kabajamtoota hordoftoota keenya, kamsiinaan fuudhee na bilbilanii mana yaalaa geessee achi turree, qorri kanu nyaate, sa'aatiin kun qorraati, achi achuma naannoo mana yaalaa san bullee galle. Yoo galu ibidduma na qabsiiste malee salaama naan kennine jechaan. Akkasitti nyaata na dhooggattee, birriillee na jalaa fuuteerti, nyaata na dhooggattee waan nyaadhuun dhabee asii gabbayee jennaan isii faana baartitti na faana baate ni arganillee gara mu'attiin jirtu dhiisee gara biraa deeme. Kabajamtoota hordoftoota keenya, amma kunoo kan dura qaata na duuka deemaa jirtu jechaadha. Karaa dhabdee jennaan amma zoortee zoortee kunoo deebitee jirti. Anama mu'attii tanaan wajjin jiraachuu hin dandeenye. Maatiin keenyallee mu'attii tana hin barbaadnu jedhan. Obboleessi kiyya fa'a waan naan jedhe argitanii jirtan, dhageettanii jirtan. Barbaachisaa taanaan sagalee isaa isin dhageessuu danda'a, kabajamtoota hordoftoota keenya. Mucattii tana yoo hiitte malee, yoo hangaatu hiitte malee salaama rabbi nurratti hin qara'inii naan jedhan. Mu'attiin akkana si kabajaa hin qabne, nuullee kabajaa hin qabdu naan jedhan jechaadha. Akkasitti mucattiin tun gorfamuu dandeettiidha, irra dabree fi dhiisee kunoo irra dabree hin jirtu. Mu'attii hambaa ajjeesuuf kamsiinaa akkana barbaaddi, mu'attii miskiintittii jaarsa qabdu. Kanaaf, kabajamtoota hordoftoota keenya, amma nagahi gubachuun nagahi bakka amma isii wajjin gubachuu hin barbaadu, nagahaan geggeessuu barbaada. Kabajamtoota hordoftoota keenya, amma kaameraa kiyya kaa'adheetu waan eega yeroo isiin ol seente jechaadha. Kaameraa kaa'adhee, kabajamtuuf jaalatamtuu, birrii feetaa hoodhu, maal barbaadda, ki mana kiraa barbaaddaa jedheeti waraqaa isii kennuufiif deema, waraqaa nikaa nika irraa buusuuf deema. Hanga dhuma sagantaa kootii na hordofaa isin jedha. Kabajamtoota hordoftoota keenya, maaliif kana murteesse yoo jettan, dhugaa an murtuma sirrii. Maaliif kana murteesse yoo jettan, wanni isiin na godhaartu hinaaffaa takkuu addunyaa kanarra argeen beeku ani hinaaffaa akkana jecha. Kana hanga dhuma sagantaa kootii na hordofaa isiniin jedha. Eessaa dhuftee abdi? Eessaa dhuftee jee nama raachini natti hime, eessaa dhuftee? Ogattaa maal taasise? Eessaa dhuftee jee? Ana deemsa kiyya naa garraani mana kamsiinaa irraa mayixee mana kana deebite amma. Maaltu hafuura addaan si kutere? Hayyee, eessaa dhufte? Maaltu hafuura si addaan si kutere? Mana jaartii teetirraa maaliif hafta? Qoy, maaltu hafuura addaan si Maaliif mana jaartii teetirraa narra haftaan jee bar? Mana jaartii tiyyaa maali? Mana jaartii teetii maan dhaqin? Manni Akkuma jaartii si tiyyaa haata kunoo kutte manni sanitti. jaartii tiyyaa kunoo kana kan Mana jaartii teetii irraa dheessu jirtu bar. Kam inni kan irraa dheessaa jiru? Kana dheessu jirtaa mana jaartii teetii? Mana jaartii teetii sanirraa maaliif hafta? Tan manni jaartii tiyyaa jedhe ta bira. Yaa akki, ati jaartii namaatiin jaartii teetti namaan hin jedhini. Tokkoffaan maasi taa'in. Guyyaa rabbiin kun uume si gorseeti nama bisha nama dhagaa irratti bishaan naqe. Ati Abdi, nama raachuu wayi mee qabumaan maal taate taasise. natti hime? Qoy, maal taate natti hime? Qombooyiniiti mee, maal taate? Maaltu isin isiisee? Wayi gurbaa saree kun nama raachee qabumaan Maal ofii maraatte, anaa miti kasi maraatte. Akki ofii maraatte. Yaa sharmuuticha jaarsa beeraa, waraqaa kiyya naa kan sirraa hin deema. Akkana si hojii maraachuu wallaa dadhabee hin jiran. Waraqaa kiyya naa kan. Waraqaa Waraqaa kiyya naa kan. Ana wajjin jiraachuu danda'a. Hin fadhu si hojii jiraachuu. Jaarsa beeraati hojii jiraachuu Eenyu dadhabeen jira. inni jaarsi beeraa eenyu? Jaarsa beeraati hojii jiraachuu dadhabeen jira. Waraqaa kiyya naa kan abdi. Waraqaa maaliif? Kabajaa waraqaa kiyya naa kan nama maraachini sirraa bu'uun barbaada. Eessa beet? Eessa beet? Sirraa hin deemu. Sababa naa Hin himi. fadhu. No, sababa naa Jaarsa himi. beeraati jiraachuu hin danda'u sharmuuxa. Jaarsa mukoo. Waa wayii narra argite moo akkana naan jettu dhaggeeffadhu. Maaliif mana jaartii teetirraa hafta mana jaartii teetii yaatiin deemattee akkaatee kutte maaltu chirraa si hambise? Ati maaliif na barbaadde? Kamsiinaa hoo taate jaartii namaati. An isii gaa ani kun nyaata na dhooggatte birrii na dhooggatte an nyaata barbaadachuu deemaara wanni na duuka karaarra deemtuun maali? Isii bira kutte kaa nyaata irraa fudhachuu kutte kaa. Isii soqaan- Ichuma bulta ichuma bultaa maaliif dhufta reemma? Ichuma bultaa maaliif dhufta? Laakiin irraa amma si wajjin Waraqaa dubbadhu. kiyya naa kan Waraqaa maali? Waraqaa tiyya tani kanaa kan si wajji jiraachuu hin barbaadu mataan kun shirshir na ta'ee jira. Lakki itti yaadi taa'i sitti meeraan. Taa'i itti yaadi. Waraqaa kiyya naa kan abdi. Itti yaadi sitti meeraan. Waraqaa kiyya naa kan ganaa naaf ga'a. Waraqaa Nan maali? si hojii jiraachuun fadhu. Si hojii jiraachuun fadhu, si hojii jiraachuun fadhu hiriyaan kiyya akka kiyya kanatti akka ijaarsaa jiru bulteen beeku. Dhageeffadhu kaa ofumaa of gubde malee ansi gubee. Ansi gubee waan ati jettu gisee ofii of gubde ofii ta ibiddi itti qabate anummaan fuudhe. Ha? Ta ibiddi beenzila fuudhee baran nama hin fuune an. An bar nama si Waraqaa jeessi kiyya naa kan hin jee Waraqaa barbaaddi. maali yaakii? Hin barbaadu suma kanaan fadhati. Suma kanaan fadhu kamsiinuma fuutee kamsiinuma hojii jiraatta. Waraqaa kiyya naa kan. Nan barbaaddu. Ees hin barbaadu yee. Dhageeffadhu kaa. Eh. Hangaatu dhugumaan nan barbaaddu. Waan takka waan takka illee sirnaan fudhadhu. Nan leen barbaadu. Sillee hin barbaadu. Waraquma kiyya naa kan. Kanumaam. Eeywa. Dhugumaa itti yaaddee murteessite. Itti yaadee si dhufe amma. Kalaas hangaatuu tiyya. Dhageeffadhu. Anillee hedduu hedduu si jaaladha. Eeywa. Dhugaa dubbachuuf dubartoota addunyaa kanarra jiran keessaa namni si hagas kan kee jaaladhu hin jiru. Garuu ibidda yaanii atini galabaa fi kibriitii. Sii galaami aniifate jira. Walii galabaaf kibriitii. Maaliif na jalaa gallashin jettu adaba hin qabdu. Kortee na qabda. Waan kana jaarsi kiyya kanaa waan kana dubbatee hin jiru adda baafachuun hin jiru. Uu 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 gabbaanaa uu ol deebinaan uu uu halkanni uu uu guyyaan uu uu an bar sa'aatii Bara hiriyaan tiyya ganna gootee jirta. Hiriyaan tiyya bara akka kiyya kanatti hin bultu. Jaarsi jaarsi isaanii gabbee ol deebi'ee mana isaatti ol deebi'ee hafuura baafata. Hiriyaan tante hiriyoonni tante lakki jaarsi isaanii shintibeetii itti cufanii bira oolanii. Shintibeetii keessa naa taa'e siin jeen. Akkas naan jedha ta'e mana kanaa gadi hin bahin jechaan maali? Mana kanaa gabbaate beeruma jala faan qabdee deemtaati. Maal xiqqisholleen salphattu xiqqishollee kabajaa natti hin gootu. Amma waraqaa barbaaddaa miti. Waraqaa kiyya barbaadee. Itti yaaddee. Eeywa kai waraqaa kiyya naa fidi. Tamaam ishi itti yaaddee jedhe. Itti yaadeen dhufe. Si hojii jiraachuu as arra booda hin barbaadu waraquma kiyya naa kan. La itti yaaddee dhibba. Eeywa eeywa. An gaafa dheengadda obboleessi kiyya mu'attiin sin kabajine boru nuulleen taatu gadhiisii naan jedheera jedheeti waraqaa sii kennaa gad si dhiisa siin jedhu hin ta'u naan jette moo hin jenne. Amma hin barbaadu. Narra kuttee jirti. Narra kuttee jirti qaama kiyya kanarra yaa'iin ta'e narra guddatte. Waan takka si hojii jiraachuu sin fadhu. Eeywa. Sirra deemuu hin barbaada. Kai waraqaa kiyya naa kan akka maraattuutti dhagaa na guursisuu malee maaltu na hafe as booda. As booda dhagaarra karaarra deddeemee dhagaa guurradha moo qoshasharaan kan irraa guurradha. Akka maraattuu maa akka maraattuu taate hin beektu haa ta'u. Rabbi jii naa No, no, akka ati maraattuu taate beektamu hin beektu. Ammaraattuu miti fayyaan si dhufee abdi La, sumaan nama raachee. No, fayyaan qabdu. Sumaan nama raache fayyitu fayyaa jaanis sin si dhufeen. Ati fayyattaa miree. Fayyaanis si dhufe sumaan nama raache kanatti nama keessaa na galchite. Dhiirallee dubartiillee gabbayiiti mee an fayyaa qabaa jedhii gaafadhu. Namnummaan tokkotti Mee dhiira hangaatuun takka- fayyaa qabdi yoo jedhan ni argina. Qoy dalagee si galaa jiraan nyaattee dhugda. Tamaam manaa gadi. Saayibban kee jalanii deemaan. Saayibban kee sirra jaaladha. Saayibban kee sirra jaaladha. Saayibban kiyya narra jaalattati. Rabbii jedhii bara. Hasbi Allah. Abbaa hasbi Allahn ka maaliiti? Kai kai waraqaa kiyya naa fidi. Wattii nagaa miskiina. Waraqaa kiyya naa fidi ati. Ati ta dhibbaa dhibba fuudhuu barte. Waraqaa kiyya naa fidi. Sirraa gaafaan hin deeme waraqaa kiyya ichi booda. Ni dhageettaami? Ee. Wanta akka sirra hin barbaadu. Dhageeffadhu. An dhugaa dubbachuuf hangaatuu tiyya. Dhage. An duras dhugamaan si wajjin jiraachuu barbaade. Ibiddallee na qabsiistu jechaadha. Garuu na intala kabajaa hin qabne ta'uu anillee si arge namni hundillee maatiin kiyyallee si arge. Xiqqoo mallee kabaja namaa hin qabu. Garuu dubartii jechuun dubartii jechuun Kabajaa gaafa ati noggoote warri keessanii fi saayibban keetu kabajaa noggoodha. Ta'atu jaartiin tiyya taakkanaati. Jaartiin tiyya taakkanaati. Xiqqaa guddaa kasirra guddaatiif kasirra ijoolleetiif nadhoo fi beera bira deemtee naasaa oolta. Eessaa kabajaa si noggodannan. Hooti ati mana keessaa kabajaa noggoote alatti hooni gan namni gabbee Maal kabajaa obbole mee noggoodha. koo kasiin jedhu Kabajaa kiyya hin hangaatuu tuqin. tiyya dhageeffadhu hangaatuu tiyya yoo gabbaatu jaarsi kiyya dhufee jaarsi kiyya gabbayee jaarsi kiyya ol bayee maa nyaate maa dhuge qoy mana na qollofuu malee luka sii dhiquu malee maa sii hafe bar luka na si luka si dhiqsiifadhattee luka Bar kabaji suni. Kabajaa biroo sirra. Haala sama dhageeffadhu kaa akira sitti. Bakka waraqaa hayyanaa. Na dhageeffadhu kaa sitti. Waraqaa hayyanaa. Dhageeffadhu. Ni dhageettaami. Hayyee maaliin dhagame? Dhagee sitti hima. An dura si wajjin jiraadha jedhe. Amma namni hunduu si beekee mootii maraatu tana ofirraa jira. Jiittu malee nagee kan kee. Nageenyi. Amma barturtee waraqaa hayyanaa as kanneen siin jee abdii. Hangam yoomiitiin si hojii taa'ee afaan keessa hii si jala waraqaa hayyanaa kana. Sii kennaa dhageeffadhu. Waraqaa hayyanaa kana Na iyyee. dhageeffadhu. Barturtee Na jirta. dhageeffadhu kun waraqaa kan keeti kan Hayyee kaate. fidi. Dhageeffadhu kaasi. Fideyyee. Dhageessine. Naa kana Lamuu natti hin deebiin. Sitti hin deebi'u. Hoodhu. Sitti hin deebi'u. Hoodhu. Amma gubii na biratti naa ofutti. Gubiyattee. Gubii naa ofutti. Silaan hanjamaadhaaf illee siin ji'aate waraqaa ta'e akkasuma kash kash naa gootetti hamsiina jala deemuu deemtaami. Fudhattee bee kalaas maqaa kiyya lamuun dhahi. Sitti mee jira. Silaan hanjamaaf illee siin ji'e jechuuti. Keessa hanjamaaf naan jedhe. Akkasumatti dhuguma godhattee waraqaa kiyya baastee naa kan Hanjamaan kam- Oo si fuudhi. Maal Bakka taasise? irraa fuute deebisi. Maali? Bakka irraa fuute osoo na jiru Waraqaa jiruuti fuudhu, jedhanii fudhadhu. hin fineen fuudhu. Dhage, fudhadhu. Hamsiinaa fuudhuu fi makaatti kana waraqaa hoo hoo naan jettuuf Dhageeffadhu. waraqaa kiyya naa jabeessi. Dhageeffadhu. Waraqaa kiyya naa jabeessi. Dubbii takka lama wajjin godhin saricha Amma- guddaa rabbi amma- saricha. Dhage, qofa- Saricha jaarsa beeraa. Osoo nan jiruutti numaa waraqaa irra sin naa gabbaaftee kamsiinaa fudhachuu deemta haati. Amma qophaa'e hin jennee ati. Amma waraqaa kiyya naa Ana jabeessi. amma sin barbaadu ka maal dirqiidhaan oodha waraqaa kan keenarra. Ana amma sin barbaadu deemi. Atillee ofii bar waraqaa naa kenni waraqaa ni an sii kenna jedhee ofii naa kennitu malee ni kanarraa hittu malee naan jetteemi waraqaa kan kee hoodhu fudhadhu gubi narraa. Waraqaa kiyya naa jabeessi. Maa waraqaa naa kenni jettee ofuma na dhoofta isa? Bar waraqaa silaan tabaaf siin jees waraqaa kiyya ammuma naa kenniteetitti. Qoy yoo ta'u amma Ammuma jette afaan kan kee cuqqaaltamuun cuqqaaltu dheera. Laal Cuqqaaltamoo. dubbii takka na wajjin hin godhin. Jaarsa beeraa naan jeesuuf deemta kaa. Cuqqaaltamuun cuqqaaltu. Naan jeesuuf deemta kaa. Deemi dheera waraqaa kan kee fudhachuu deemi dheera. Hin fudhadhu. Ma- Qonna baasi. Baay'ee gadi. Qonna baasi. Baay'ee.